إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni agoo الحمد لله Rabbi nagaa walitti nu deebise. الأمر بالدعاء، du'aayin yookaan kadhaan Rabbiin سبحانه وتعالى dubbate Quraana keessatti: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Du'aayii gartee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه الدعاء هو العبادة je. الدعاء هو العبادة. Du'aayin tun ibaada. Rabbi kadhachuun ibaada. Rabbi kadhachuun ibaada. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Na kadhadhaa, isiniifin awwaadhaa. Rabbi سبحانه وتعالى nama gartee isan kadhanne itti dallana. Nama isan kadhanne itti dallana Rabbi سبحانه وتعالى. Hadiisa riwaayaa Haakim odeyse keessatti، وصححه الحاكم، إمام حاكم اللي صحيح قده، ووافقه إمام الذهبي وحسنه الألباني رحمه الله. Waan je Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: من لا يدعو الله يغضب عليه. Nama gartee Rabbiin hin kadhanne Rabbiin سبحانه وتعالى itti dallana. Rabbiin سبحانه وتعالى itti dallana. Odoo ulaagaa gartee sharxii du'aayii odoon seenne, فوائد الدعاء، faayidaa gartee du'aayiin tun qabdu, faayidaa kadhaan tun qabdu. Namni kadhaa Rabbii dhiisee kadhaa makluuqaa jala kutee, irra guddaan keenya Rabbiin kadhachuu dhiifne, waa cufa keessatti makluuqa kadhanna. Wanni kun hedduu gaaga'ama keessa nu naqee. Makluuqa gartee balbala isaa gizee dhayxe ulaase cufu. Makluuqa gizee ati kadhatte yoo fedhe sii kannee, yoo fedhe si didu. Makluuqa yoo ati kadhatte gartee si dheeysu. Makluuqa gizee ati kadhattee guyya tokko si gargaaree, guyyaa kaan ati السلام عليكم yoo jettee na salaamtaa ta'e didu. Kadhachuuf dhufe jee salaamu aleykumiin tun ta kadhaati jee sodaatu. Ilma namaa ka gartee yoo ati kadhattu gaafattu fuula guuru rabbal izzati wal jalaal rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama isa kadhatu fedha. Nama isa kadhatu jaalata. Ka isan kadhanne itti dallana. Ilmi namaa nama isa kadhatu itti dallana hin fedhu hin jaalatu. Nama isa kadhatu hin fedhu erga ilmi namaa. شوف الفرق بين الخالق والمخلوق خالق نؤمه في مخلوق لا لتغراغرما إذن كدا ربي سبحانه وتعالى خردو خخدة الرب وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله أكس جين رسولي صلوات ربي السلام عليه عبد الله بن عباس يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاك وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله Tanaafuu zamana garteetti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhachuu namni irraanfate. Zamana garteetti makluuqni keenya makluuqni gartee ilmi namaa irra guddaan kadhaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa irraanfate. Waa godhuuf waa kadhata. Kaan godhuuf kaan kadhata. Gizee xabshaane gabbee gartee akkanaa guyyaa akkanaa waan akkanaa qabaa na gargaaraa taap taap godhaa. Guys. Igalee leenca nu darbaa. Nu quba qabaadhaa akka hin mo'amne nuti. Waa kadaa akkas jaa. Moodarnii bar kadhaan ajaa'ibaa numa dhufte duuba kadhaa warra magaalaa bareedduu. Sigalee ta ajaa'ibaa dhufee jechuudha. Duba du'aayin kadhaan ati rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhattu daa'iman ati gartee rabbii hojii hidhaa wali qabaannaan waan kana niin kadhadhaa rabbiin kiyya naaf godha. Naaf godha rabbiin. Niin kadhadhaa naaf ta'a. Akka warri keenya jedhu nagarree warri keenya gowwaan rabbi irraa fudhataa jedhan. Akkas jechuu maal itti fedhan? Ni kadhataa itti booyaa rabbitti. Naa kanni an. Naa kanni waan qabu odoo naan kannine hin deemu. Manni kiyya duwwaa ilmaan kiyya umaan qaban kiraan manaa naggeessee dafin irraa kafale. Kajee rabbiin akkasi gaafatu jira. Kafalin irraa odoo hin kafalle ani hin bahu asii. Irumaa kafalaa jechuudha. Numa kannaaf. Idan duuba gartee min fawaa'idi du'aa faayidaa gartee bu'aa faayidaan qabdu odoo ulaagatti hin dabarre addu'aa'u yaruddu alqadaa du'aayin gartee qadaa murtii rabbiin subhaana wa ta'ala azali sirra dabarse sirraa deebisti qaala rasuulullaahi sala allahu alaihi wasallam ergamaan rabbii waan jee laa yaruddu alqadaa illa du'a walaa yaziidu fi lcumri illa albirra rawaahu tirmiizii wahassanahu bishawaahidihi Akkuma silsilaa sahihaa keessatti Albaaniin irraa dubbate nambara 154 irratti raqmii silsilaa sahihaa keessatti irraa dubbate Albaaniin rahimahullah. Waan je'e laa yaruddu alqadaa illa du'aa. Qadaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala azali sirra dabarse. Wanni kun akkana ta'uu qabdi waan ja'u ati du'aa'ii godhannaan Rabbiin sirraa deebisa. Walaa yaziidu fil umri illa albirra. Umrii tee tana wanni ida'u hin jiru illa albirra abbaa keeti gaafa tola oolte umrii si dheeratti. Rahima kee gaafa maxxanfatte umrii si dheeratti. Waan umrii tee dheereysurraa rahima maxxanfachu. Haadha abbaa keetitti tola oolu. Ahaa. Illaa haadha abbaan mataa jabaachuun, haadha abbaa cinquun, haadha abbaa arrabsuu fi tumuun. Arrabsuu fi tumuun dhiisi gaasanii ol hamtuudha. Haadha abbaa rakkuun cinquun waan umrii nama gabaabsurraa jechuudha. Haadha abbaa ifii tola ooluun waan isaan fedhan godhuufin isaan tajaajiluun waa cufa godhuufin yoo biran jirre dalayduu gootee fi ayyoo teet nama tajaajilu godhuufin abbaa kee nama tajaajilu godhuufin waan umrii si dheereysu jechuudha. ولا يزيد في العمر إلا البر. ومن فوائد الدنيا ومن فوائد الدعاء أيضا فائدة بؤان قرتي دعائين قبدرة. وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي وانجي إن الدعاء دعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل. دعاء بؤانسي فائدانسي مما نزل waan sitti dhufe, waan sitti bu'e, rakkoo sit dhufte, cinqii sit dhufte, fayyaa gartee ati dhabde, ومما لم ينزل waan ganaa sittiin dhufin, waan ganaa sittiin bu'in illee saniif illee faayidaa. Ta ganaa sittiin dhufin sirraa deebisti, ta sit dhufte sirraa gartee dhoorkiti, sirraa deebisti, ta ganaa dhufuu deemtu ni dhoorkiti. فعليكم عباد الله بالدعاء. والحديث رواه إمام أحمد والترمذي وحسنه الألباني في المشكات. فعليكم عباد الله بالدعاء. Yaa gabroota Rabbii, du'aa irratti jabaadha jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Du'aayin kun du'aayin مما نزل ومما لم ينزل. إن الدعاء ينفع si fayyaddi. Du'aayin balaa sit dhuftee, ta sit dhufuu deemturle, ta sit dhufte sirraa deebifte, ta dhufuu deemtu deebisti. Du'aayin bu'aa guddoo qabdi jechuu. Du'aayin ifiifuu ibaadaa. الدعاء هو العبادة، الدعاء مخ العبادة. حديثني جو ضعيف. Waan ja'an maanaa الحديث الدعاء أيضا من قدر الله عز وجل. Du'aa'ummaan ati godhattu tunuu qadara Rabbii irraa. Namni kun du'aa'ii godhatee balaan irraa deebitiin qadara katabamee jira. Akkas tanaaf du'aa'ii sirraa deebifti waa cufa jechuudha. Du'aa'iin bu'aa sadii qabdi. الدعاء له فوائد الثلاث. فائدة sadii qabdi, bu'aa sadii qabdi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii waan jee: ما من مسلم يدعو بدعوة، ما من مسلم يدعو بدعوة، ما من مسلم nama muslimaa tokko يدعو ka kadhatu بدعوة kadhaa ليس فيها إثم. Nama muslimaa tokko ka kadhaa Rabbiin kadhate ليس فيها إثم ta kadhaa san keeysa diliin hin jirre. Yaa Rabbi, zinaa akkaan godhu, zinaa naa laaffisi kan jennu akkas jee kadhatu ni jira beeka. Zina fedhaati waan gartee waan ismii, waan dilii tan jirre jechuudha. Kadhaa gartee diliin keeysa hin jirre ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم rahima muruun keeysa hin jirre, du'aa'ii rahima muruun keeysa hin jirre, du'aa'ii diliin keeysa hin jirre, إلا أعطاه الله إحدى الثلاث Rabbiin kannuuf malee hin taane sadii, sadeen irraa, sadeen irraa takka kannuuf malee hin taane Rabbiin سبحانه وتعالى. Bu'aa sadi qabdi. Nama muslimaa tokko ka Rabbiin سبحانه وتعالى kadhaa kadhate gaafam du'aayin ati gootu tun shuruuta qabdi. Sharxii du'aayii eeguu qabda. Salaanni shuruuxa qaba. Ee, salaanni shuruuxa qaba. Sharxiin salaataa eegamuu qabdi. Qibla garagaluun sharxii salaataa irraayi. Waqtiin seenuun zuurii yeroon sii seenuun sharxii salaataa irraayi. Zuurii za'aa ja'a fi cinatti aduun gizee gad jette salaattu gizee aduu walakkaa tanaa yoo salaatte salaanni kee baaxila. Salaanni shuruuxa qaba eeynaam shuruuxa qaba. Du'aayiin shuruuxa qabdi. Itti dhufnaa. Idan namnummaa muslimaa ka fedhe ka Rabbiin kadhate du'aayii gartee diliin keeysa hin jirre du'aayii rahima muruun keeysa hin jirre illaa axaahu Allahu Rabbiin subhaana wa ta'ala kannuuf malee hin taane sadeen irraa takka immaa an yu'ajjila lahu da'watahu ammaa kadhaa inni kadhate uguma san godhuufi dhageeffadhu jalatti Sadeen irraa takka ni qabda. Kadhaa kadhattaa oguma san sii kannu waan karadhee takkaa rabbi irraa hin dhabne jaa keenya nagarre. Awun gizeen karadhe oguma san naa godha. Waan hin karadhee san oguma san naa godha. Warra jahu hin dhageenye ati. Dhugaa. Laal. Immaa an yu'ajjila lahu da'watahu. Du'aa'ii kadhaa inni kadhate san ammumatti ogguma sanii godhaaf takka. Wa imma an yaddakhira lahu fil aakhirati amma aakhiratti ol kaayaaf lama. Kadhaa kadhatta du'aa'ii kadhatta Rabbiin subhaana wa ta'ala. Rabbiin subhaana wa ta'ala wayta ati kadhaa kadhatte du'aa'ii gartee Rabbiin kadhatte amma ogguma san sii godhu Ammaa lammaffaa yookaan akhiratti ol kaayu akkaawuntii gartee akhiraatti maallaqa bar baankii bar baankii islaamaa yoo jiraatte baankii islaamaa maallaqa kaan bar nyaachaati kaan makiinaatti bitachaa kaan manatti bitachaa kaan huccuutti bitachaa kaan nyaachaati kaan immoo akkaawuntiitti ol kaayyatta akkaawuntiin naqattaami Akkaawuntiin naqattaa bar. Akkaawuntiin dheetu san gartee baasuus hin feetu. Osan achumatti haa wayyaa'u jettu. Achirraa nama baasii achirraa naa kanniin siin ja'uus hin feetu. Haa achirraa kan san achi san ba'uu hin qabu boo. Rakkataa yoo dhufee ati gartee hajaa ta'e malee maallaqa boo hin qabu. Awoo ni qabdaami baankii san boo siin naa himaa. San ka ba'uu hin taane. Sigalee du'aa'iin Amma aakhira si ol kaayu gaafa ati akkaan itti haajamtu. Guyyaa ati akkaan itti haajamtu aakhiratti yaa jara keenya. Ati akkaan itti haajamtu. Maa min muslimin yad'uu bida'watin laysa fiihaa ithmun walaa qaxii'atu rahim. Namnummaa muslimaa tokko ka kadhaa Rabbiin kadhatu, kadhaa gartee diliin keessa hin jirre, kadhaa rahima muruun keessa hin jirre. Illaa axaahu Allahu ihdaa thalath. Sadeen irraa takka kannuufi malee hin taane. Imma an yu'ajjila lahu da'watahu. Amma ogguma inni kadhate san ogguma sanii gabba'ee gartee harkachuu. Guyya sadi booda, torbaan booda, maal booda, du'aayin tiyya booda, du'aayin tiyya qeebalamtee. Sheekha du'aayii nuu godha. Sheekha ilma maarree ta'e yaa akii du'aayii ati teetumaa godhadhu mee. Hay teetumaa godhadhu. Ayyoo teetii ergi ayyii ummaatii agartee du'aayii godhi jiin. Waan rabbiif jettee kannitu usiituma kannii biraa gali du'aayii godhaa fi maarree nama hin cinqin. Sheekota tarriftee gartee du'aayin tiyya hin godhamne tiyya tiyya godhaa kaa tiyya maal godhaa aboo rabbii jecha kanni teemi biraa gali kanni biraa deem kanni deem karadhu ati gizee ati kanni tee'u rabbiin siif godha. Dura hajaa himatee bare gasi maallaqa kanna. Du'aayii kana gartee kanarra du'aayii godha. Akka waan du'aayiin isaan kee balamtee ta sheekootii malee. Man illadii qaala laka eenyu siin jee akkas. Eenyu siin jee akkas. Goradhuu si du'aayii. Goradhu teetiifu. Hay. Beekumsa baasaa bee. Amma oguma sani sii godhuu taakka. Wa imma an yaddakhira lahu fil aakhirati amma aakhira si ol kaayuu. Akhirat si ol kaayuu du'aayii tee tana. Numaan karadhaa numaan karadhaa tiyya takka boo duumeysa bira ol kutuu diddee laa hin jahin akkas. Mamnu'a waadaa luqbun jechuudha. Aakhira si ol kaa'uu beektaa? Wa immaa an yasrifa anhu minhu suu. Dhaaladhu. Wa immaa an yasrifa anhu ammaa isarraa deebisu balaarraa deebisti. وهذا رواه أحمد مشكات خيست قرتي سيا قولي ألبانين حديثني سيا أما أقوم سني سيقولوا دعايات خدت خدات خدت أما آخر سي أولكايو أما بلاسي تسديم تسرع ديبسو دعاين بلاس را deebifti misaayila hypersonic sigala ayyar moqaamaa gartee gizee misaayilli achi as dhufe dhoytee deebistu qa balaa sitti as deemtu deebisti kadhaan ati har'a kadhatte kadhaan ati reefu gartee subii salaattee ishaayii salaattee makriba salaattee kadhattu du'aayin ati godhattu balaa sirraa deebisu ammaa ogguu sii godhu amma akhirat si ol kaayu duba du'aayin tee akkamitti hin qeebalamne obboleesso sumaa sii galuu dide malee ati gartee dubbii sii galuu dide malee du'aayin tee sirri qeebalamu jirti du'aayin tee sirri sirraa qeebalu jira rabbi subhaana wa ta'ala gaafam sirraa qeebala gaafa ati shuruuxa guutte gaafa ati ulaagaa guutte ulaagaa du'aayiidhaa gaafa ati ulaagaa du'aayiin guutin du'aayin tee maa salaama Wani cufti ulaagaa qabdi. Salaanni ati qiblatti yoo ka garan galle odoo qiblaa beeytu kara biraa salaatte. Odoo qiblaa gamana beeytu kara biraa salaatte. Salaata ganaa gartee za'aa ja'a cinaa ati yoo za'aa shanii cinatti za'aa ja'a salaatte sirraa qeebalama. Saanni za'aa salaanni za'aa malee ati salaattu. Odoo za'aan hin gahin salaattu. Salaanni ati uduu hin qabne gartee salaattu sirraa qeebalama. Egaa du'aa'iin gartee shuruuxa qabdi. ومن شروط الدعاء وآدابه ulaagaa gartee du'aa'ii irraa tokkoffaan number one al-ikhlaasu qabadhu al-ikhlaasu ikhlaasa qulqulleessu rabbuma qofa kadhachuu mee rabbiis mee mee rabbiis mee waa tokko gartee hajaa san na baasiin jaanii garuu immoo irra guddaa tujjaartichuma san biraan dhaqaa tujjaartichuma ganda keenyaa san biraan dhaqaa keessa jira yookaan ta rabbii tun nan dhaqqabduu tujjaartichi gartee isumaa gartee guma san fuudhee lakkaaween akkannaa ah Rabbiin subhaana wa ta'ala ilma namaa kana ka abbaa fedhe kennee abbaa fedhe dhorku isa. Walaw basata Allahu rizqa liibaadihi labagaw fil ardii jedhe. Nama garii osoo duniyaa tana qa godheetti cabsee Rabbiin labagaw fil ardi jedhe walaakin yunazzilu biqadarin. Walaw yuna Walaw basata Allaahu rizqa li'ibaadihi labagaw fil ardi jee Rabbiin. Osoo gabroota isaa kana duniyaa tana bash itti goone agartee bash itti goone labagaw fil ardi daangaa tarkaanfatan. Dhiisi ta biraa Ameerikuma fudhadhu kalaas bakka Ameerikuma fudhadhu. Biyyuma Ameerikaa jaan tana fudhadhu dhiisi tujjaarota gartee biliyeenarootaa fi tiriiliyoonii hungoon ka qabu hin jiru. Biliyeenaroota laalate akkatti kibrii isaan qaban illaa nama rabbi raamata godheef malee. Ameerikaan akkatti addunyaa laaquu jirtu laale. Maali? Kana qabdi. Arra humniti ta'e maallaqa. Kabajaan miizaanni namni itti beekamus maallaqa ta'e. Ati yoo maallaqa baatte qofa kabajamta. Wallaakiin immoo rabbi biratti inna akramakum inda Allahi atqaakum jee rabbiin. Namni rabbi biratti akkaan kabajaa sadarkaa jabduu qabu nama rabbi sodaatu. Nama rabbi sodaatu. Ilma, ilma namaa biratti immoo namni akkaan gartee kabajaa barbaadde kana qabaadhu imaana. Imaana kana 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 jechuudha. Akkas. Akkas taate abbaa. Tokkoffaan ikhlaasa. Min ahammi shuruuxi jechuudha. Qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin Quraana keessa maal jedhe? Fad'u Allaha mukhlisiina lahu diina jedhe. Fad'u Allaha, aboo Rabbiin kadhadhaa. Mukhlisiina lahu, qulqulleessaa, lahu, Rabbiif, addiina, diin. Walaw kariha alkaafiruun. Kaafirri jibbuus isin Rabbiin subhaana wa ta'aalaa qulqulleessaa, kadhaa keessattis ibaadaa keessattis. Tokkoffaan ikhlaasa. Isa qofa. Isa cinaa waa kadhachuu, isa cinaa waa gaafachuu, isa cinaa maal guututti. Waa akkana. Idan namni gizee gartee hizaabarraa ikonomii isaa ilaaladhu, waraana qofa irratti gartee dooraala 1 trillion wayita baafte, uummanni kabeela jiru. Ameerikaan jechuun doolaara 800 biliyoona fi wayi amma 1 tiriiliyoona naquu deemti. Ayyee, biyya cufa laaladhu ati, kaan doolaara 100 biliyoona waraanaa baasa, kaan doolaara 300 biliyoona baasa, kaan doolaara 60 biliyoona baasa. Ta Ameerikatti jala xiqqoo asaantu Chaayinaa doolaara 300 biliyoona yookaan 270 akkana. Dila kana waraana irra baasan maali? Aangoo isaanii eeguu, arshii isaanii jabeeffachuu. Si galee, aangummaan teenya tuqamiinidhaa beekadhu. Abbaa feene ni kurkumnaa, gartee kurkummii qaa. Abbaa feene akka feene goonaa, eenyu baasaa dubbataa. Ka feene qabnee finnaa, ka feene wanni goonaa, si galee wee siin jaa jechuudha. Ka warra Kiswaahilii. Ee, eeggadhu abbaa. Kanaafuu abbaa humnaa jiraataa jechuudha. Ka humna hin qabne hoo namuu numa kabalaa jechuudha. Kana muus hin kaballe ka gartee wanni jettu humna gartee godhachuu qabdaa ee. Kanaaf Rabbiin subhaana wa ta'ala sahaabaadhaan gaafa isaan gartee jihaada dhiisanii, amma gaa khalaas, bakka lafti gartee namuu islaamummaa qabate, biiti cufti gartee wanni islaamoyte, khalaas, amma gartee firraa naggada deebina wayita jette sahaabaan, ah, walaa tulquu biyaydiikum ila tahlukaa jeen Rabbiin subhaana wa ta'ala. Harka keeysaniin ifin halaakina, jihaada dhiiftanii waraana qawwee lafa keeysanii harka keeysaniin laakimina. Shuf, bar waa waati laalte, bar gizee gizee laaltee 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 sabiiti kaafiraa tun quraana kana gartee qacoollotti bikkuma waraanaatii fi bikkuma maalii fi kanaa laaltee akkasitti akkana qophaa'u jirti. Kabiitii islaamaa quraanni isaan harka jiru, ka Rabbiin subhaana wa ta'ala wasta'idduu lahum mastaxa'tum min quwwaa jedhu, akka waan isaan bikka san gartee qabatan si fakkaata. Arraarraami ka Rabbiin subhaana wa ta'ala wasta'idduu lahum mastaxa'tum min quwwaa jedhe, humna irraa hanga dandeessan qophaa'aaf. Waraana keessan yeroo cufa ready godhaa jee Rabbiin subhaana wa ta'ala. Warri akkasin ready godhee laaladhu, Delta Force maarree komaandoo addaa ta kophaa qaban, ta ganaa gadi hin baafne, ta guyyaa cufa training godhaa ooltu, amata guutuu, amata irraa amatatti, ama 10 yoo lafa jiraattees nyaachaa training gootu, goommaa firra keessee gartee akkanan lafarra deemu, kati kana lafarra deemuu dhiisii ganamaa fiiguu hin dandeessu. Akka kiyyaa fi keetii kun ganamaa fiiguu hin dandeenyu. Hattuu yoo nu ariitee jala gartee jalaa bahuu hin dandeenyu. Shuf. Komaandoo gartee malaayikaa Rabbiin subhaana wa ta'ala gaafa lola Badrii gartee rasuulaaf salawaatu Rabbi islaama alee gabbuusu. Wata dubbiin jabaattu gartee gabbuusu. Waraana muuminaa gargaaruuf. Akkasii abbaa, har'a asumatti dhaabnaa. Ikhlaasa tokkoffaa ikhlaasa jennee, lammaffaa tajannubul haraam, du'aayin sirraa qeebalamuudhaaf haraam irraa fagaachuu. Haraam sana akkamiin fagaatanii? Lammaffaa insha Allahu Rabbi jee boru walitti deebinaa. Ni gahe, hedduus walitti dheeressuun hin barbaachisu. Akkasii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.